Assalaamu Aleykum obboleeyyan diinii, nagumaan naaf jirtu, fayya naaf qabdanii, hedduudhana jira, ayyaanni keeysanii isin haa dhaqqabu, nagayni rahmaanii. Rabbiitu nuun je'e isin obboleeyyanii, isaatu dubbate kalaama isaatiini. Alhamdulillaahi yaa mootii caalamaa, siitu nu badhaase amantii islaamaa, nabiyyii kee gaarii addunyaaf ergite, furmaata caalamaa diinii nu badhaafte. Diinii islaamaatii kan gargar babaase, akkaataa jireenyaa hundahuu nuuf ibse. Yaa ifaa jiruudha addunyaa fakkeenya, tanaaf hin jaalanne kunoo diinni keenya, tanaaf hin jaalanne kunoo diinni keenya. Nu addaan facaanaan diinni nu argate, gargar nu babaasuuf kaan maqaa baafate. Firqaa adda addaa arra baafatanii, kaanis ifiin je'e salafii dha'anii, kaanis ifiin je'e salafii dha'anii. Diinii islaamaatiis rabbiitu nuuf file, akkaani bareedaa heerri isaatillee, hijaabaani faayee kunoo dubartiillee, hijaabaani faayee kunoo dubartiillee. Hijaaba baasuudhaaf shamarran keenyarraa barattoota dhoowwan, rabbiif salaaturraa shira adda addaa nurratti yaadanii, rabbiin haa balleessu jalaa yaada isaanii, rabbiin haa balleessu jalaa yaada isaanii. Galanni kansaati kunoo arra geenye, akka yaada isaaniin arraahuu yoom hafne. Rabbiin ittiin dhiifne kunoo shira isaanii, rabbiinu nassarii diinii kan keetiini, rabbiinu nassarii diinii kan keetiini. Waan ajaa'ibaati baasuma dhageenye, diin dalayna jennee achitti wal geenye, bakka bu'aa jennee kan achi kaayyanne, kunoo arra dhufe boksiin nutti seene, kunoo arra dhufe boksiin nutti seene. Yaa muslima arraa wahi waa xiqqaanne, akka taanu dhabne mataa qaqqabanne, kan nuun deemi jenne nu achi kaayyanne, kunoo jaarsi guddaan boksiidhaan nu seene, kunoo jaarsi guddaan boksiidhaan nu seene. Arra baafatanii waan garaa isaanii, rabbi nu nassarii diinii kan keetiini, rabbi nu nassarii diinii kan keetiini. Karaa adda addaan diin irratti duulaa, lakkaawamteen dhumtuu tan isaanii balaan. Meeqa ajjeesanii kaan baasan biyyarraa, masgiida rabbiitis kunoo diigannurraa, masgiida rabbiitis kunoo diigannurraa. Osoo ijaan garruu qur'aana gubatu, habiibii koo gaarii arrabaan darbatu, nabiin tuttuqamaa jiraachuun hin taatu. Haadhaaf abbaan kiyyaa aalii ollaan martu, yaa habiibii kiyyaa fidaa kee haa taatu, yaa jaalallee kiyyaa fidaa kee haa taatu. Yoonii fi ol kaatee dubbatte waan haqaa, shororkeeysaa jechuun siif baasanii maqaa, siitu biyya jeeqee jechuun si hidhanii, sobaan jiraachuudhaaf haqa balleeysanii, sobaan jiraachuudhaaf haqa balleeysanii. Assalaamu alaykum obboleeyyan koo, addaan fagaannullee yaanni keenya tokko. Muslima nuun je'ee nu yaame Rabbiini, barnurraa bareeddii yoomuu ukhuwaanii. Amantii Islaamaa amantii nagayaa, diinni nuyi beekaa barragaa nuuf bahaa. Silaa afaan isaanii yoom haqa haasawaa, kijibaa fi zulmiin haraaraatti ta'a. Yaa Rabbii, waa hunduu harka isaa jirtu, hundaahuu ni beeytaa rakkoo nutti jirtu. Ati nurraa fuudhii haqa nu garsiisi, aduu nasriidhaatis yaa Rabbii nu baasii, aduu nasriidhaatis yaa Rabbii nu baasii, aduu nasriidhaatis yaa Rabbii nuuf baasii.